Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Arra waan hedduu nama gaddisiisuun isinii deebi'ee jechuun waan hedduu hedduu nama gaddisiisu. Yaasiin namni wallaale hin jiru, irra hedduun keessan ni beeytan na fakkaata, kan hin beeynes mucaa chaanaala YNO Oroo ka qabu jechuudha. Arra chaanaalli isaa irraa hatame. Ganama hirriba akkuma ka'etti maqaan isaa jijjiiramee arkeetiniin hedduu ajaa'ibee. Maasa maal tahee Yaasiin chaanaala isaa maqaas jijjiiree, akkasumas suuraa piroofaayila isaa jijjiiree jedhee akkuma ajaa'ibeetti hin deebi'uu fi hin dandeenye silaa kan gaafatuu qabu. Sa'a 2 dura viidiyoo haaraa takka gabbuusanii, yaani viidiyoo chaanaala haaraa bananii viidiyoo takka gabbuusan jechuu. Viidiyoo sanirratti maaliin arkee? Chaanaalli isaa hacker godhamee irraa hatanii jechuudha. Warri arra yaani isa goddo'uudhaaf takkaa'u wanni je'e faayidaa harkattan hin qabdanii jechuudha. Arra yoo khayrii daleede khayrii teenii harkattaa, yoo sharrii daleedes akkasumatti osoo hin du'in duniyaa si deebitii jechuudha. Isinii akkana godheef jechuu osoo hin tahin, akki viidiyoon tun yoo like hedduu godhamte nama san bira ni geessi, warra akkas godhe bira ni geessi, warra hacker godhe bira ni geessi jechuudha. Fi arra wal godda'uun takkaa'u wal jala chaanaala hatuun arra yani namni hate kunis ittiin fayyadamu, yani ittiin fayyadamu, waa takka ittiin fayyadamu, isas faayidaa dhoorkeetitti ofiifis ittiin fayyadamu jechuun. Maaliif inni gizma chaanaala isaa hatanii balaaga godha. Balaaga godhuu jechuun ni amalakkata, amalakkatnaan khalaas, yani wanni kun ni dhaabbata haga eenyuti ka dhugaa namni dhugaa ta'e beekamuuti jechuudha. Wanni viidiyoo tana waraabuu fi dhugaa nama hedduu hin qabu, hagumtiin qabu kun yoo Yaasiniif subscribe godhee ara Yaasiin xiqqoollee taatu ni deemaa jechuudha. Inni nama xiqqaadhaa miti, nama hedduu, nama keenya bira, nama hedduu keenya bira nama dhaabbatee jechuudha. Yaasiin jechuun nama bakka hundatti arkitu, nama bakka takka qofa taa'u miti. Ammas nama hedduu hunda gargaaruu fedhu, nama yani nama ofii guddisuu fedhu ni beetanii akkas jechuudha jechuudha. Saniifin please please, warri chaanaala kiyya jala jirtan takka warri chaanaala kiyya yani darajaa tanaan naagee, hadaraa hadaraa, akkasumatti YNO Oroo dhaqaadha. Asirrattiin isinii kaayaa chaanala isaa haarayaa, komentii jalattis linkii isaatiin isinii kaayaa, hadaraa dhaqaadhaati. Abshiir ni jirra ja'a, nutiitu wal kaasa, nutiitu wal gargaara, nutiitu wal wanni ja'a jechuudha. Inninis akkasumatti nama hedduu gargaaree jira isin jechuudha. Fa hadaraa hadaraa bira naaf dhaabbadhaadha. Tana isin gaafadhuuf hin dhufe. Lammaffaa ammas afaan biraatiin, yani afaan Amaarinyaatiin waan hin haasa'uun barbaada. አደራ አደራ ይሄን ቪዲዮ ያየ ሰው ሁሉ like ያርግ። ሌላ ደግሞ መናገር የፈለኩት ነገር ቢኖር ዛሬ እኛ መጎዳዳት፣ አንድ ወገን ሆነን መጎዳዳት ምንም ትርጉም የለውም። ዛሬ እኛ አንድ ወገን ሆነን መጎዳዳት ምንም ትርጉም የለውም። የእሱን ቻናል አንቺ ሆንሽ አንተ የሰረቃችሁት ወይ ደግሞ hacker ያረጋችሁት አንተ አትጠቀምበትም እኮ፣ እሱም ሳታስጠቅም አንተም ሳትጠቀም ይሄ ይቀራል ማለት ነው። ምክንያቱም ቻናሉ ባለቤት ልክ ቻናሉን ሲያጣ እንደሚያመለክት ታውቃለህ፣ ህጉን ታውቃለህ። እና ያስመልሳል፣ ጊዜ ነው እንጂ ያስመልሳል። ግን አንተም አትጠቀምበትም ወይ አንቺም አትጠቀሚበትም። እና እኔ በአላህ ስም ወይ ደግሞ በአምላክ ስም እጠይቃለሁ፣ የእሱን ቻናል hacker ያረጋችሁት ሰዎች መልሱለት። خلاص አትጠቀሙበትም። ምንድን ነው መጎዳዳት? አንተ እኮ ዛሬ አንድ ሰውን ከጎዳ ይመለስልሃል። ዛሬ በጤናህም ሆነ በንብረትህም ሆነ በልጅህም ታገኛለህ። ጥሩ ነገርም ከሰራህ እንደዛው ጥሩ የሰራኸውን ነገር ታገኛለህ ወይ ታገኛለሽ። ስለዚህ አደራ፣ መጎዳዳት ምንም ትርጉም የለውም። መጠላላትም ምንም ትርጉም የለውም። እኛ አንድ ወገን ነን፣ አንድ ህዝብ ነን፣ አንድ ባለቤት ነን። ስለዚህ ባንጎዳዳ ጥሩ ይመስለኛል። እኔ አሁን እናንተ hacker አረጋችሁ ወይ ደግሞ አንቺ አንተ ብዬ አንድ ሰው የማመለክትበት ሰው የለም። ግን እርግጠኛ ነኝ ይሄ ቪዲዮ like ከተደረገ ያ እሱን hacker ያረገበት ሰው ጋር እንደሚደርስ በጣም ትልቅ ተስፋ አረጋለሁ። ትንሽም ቢሆን ጸጽቶት ከለቀቀለት ደስ ይለኛል ማለት ነው እና አደራችሁን በአምላካችሁ ስም፣ በአላህ ስም ነው የምጠይቃችሁት። በማንኛውም ሃይማኖት አምላክ ስም ነው የምጠይቀው። የያሲን ቻናል ወይ ደግሞ YNO Oro hacker ያረጋችሁት ሰው ካላችሁ ወይ ደግሞ ከሰማችሁ፣ አደራ በአምላክ ስም መልስለት ወይ መልሽለት። አይጠቅምሽም፣ አትጠቀሚበትም። ምክንያቱም አትጠቀሚበትም፣ ይመለስለታል። ጊዜ ይወስዳል እንጂ ይመለስለታል ማለት ነው። ስለዚህ እቺን ቪዲዮ አደራችሁን like አርጉ፣ ለብዙ ሰው ወይ ደግሞ ለብዙ ሰው እንዲደርስ። እንደዛም ደግሞ hacker ያረገበት ሰው ጋር ሊደርስ ይችላል በማለት ነው። አደራ እንተባበር፣ እንተባበር። እኛ ዛሬ በመጎዳዳት የምናመጣው ነገር የለም። እኔ ዛሬ አንድ ሰውን ከጎዳው karma የሚባል ነገር አለ። ነገ መጥቶ አንድ ሰው እኔን ይጎዳኛል። እኔን ካልጎዳኝ ንብረቴን ወይ ልጄን ወይ የሆነ ነገሬን ወይ በጤናዬም ሊመጣ ይችላል። ስለዚህ መጉዳት ማለት ያው እኔው ራሴው በእጄ ሌላ ጠላት መፍጠር ነው። ሳልሞት ነው የሚደርስብኝ። ሳልሞት በህይወት እያለው እኔ የሰራሁት ነገር ይመለስልኛል ማለት ነው። ስለዚህ አደራ፣ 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 በአላህ ስም፣ በአምላክህ ስም እጠይቅሃለሁ ወይ እጠይቅሻለሁ። የያሲንን ቻናል የሰረቀ፣ የሰረቅሽ ወይ የሰረቀ ሰው ካለ ይመልስለት ብዬ እጠይቅሃለሁ። እና ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። በእርግጥ በጣም ተናድጄ ነበር እና እንደዚህ ያወራሁት። የተቀየማችሁም ሰው ካለ ይቅርታ ጠይቃችኋለሁ። እሺ፣ ሰላም ሆኑልኝ። ቻው።